አራት ልጅ ለማሳደግ በጣም ብዙ ለፍተሻል አይደለ? በጣም ብዙ መስዋዕትነትን አይተሻል። ጠላ እስከ መሸጥ፣ አረቄ እስከ መሸጥ ደርሰሻል። በአንቺ አላፍርም። ለዛ ነው በኮንፊደንስ ማውራው። እሺ። እና የሁሉ ልጅ እዚህ ያደርሰሻል። በቃ ጥሩ ጥሩ ቦታ። ዋው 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 ዋው! ጉድ ጉድ! ብሩኬ እውነት እውነት ማመን አቀተኝ፣ ማመን አቀተኝ። እውነቴ ነው የሚላችሁ። እንኳን ደስ አላችሁ እሙሽዬ፣ እንኳን ደስ አለሽ። እንግዲህ ምኞቱን እንዴት ገልጽ ብሩኬ። እውነቴ ነው የሚላችሁ። ምስኪን ምስኪን እናታችን ሀረቀ ጠላ አወጣ ነው ያሳደገች አራት ልጆች ያለባት ዛሬ ሙሽዬ ባለቤት ሆናለች። ዋው ዋው! ሙሽዬ እንኳን ደስ አለክ፣ እንኳን ደስ አለሽ፣ እንኳን ደስ አለሽ። ቡራዬ ትችላለህ። የምሬ ነው ጎበዝ። ሰው በአፍ ሳይሆን በስራ ነው። እንግዲህ ብሩኬ በስራ ነው ሁሉም ነገር የሚያሳየው ማለት ነው። አያችሁ የእናቱ የሰራ የሀይሜ ሰጣ ያላችሁ እኔ ታፈራላችሁ። እውነቴ ነው የምላችሁ። ዝም ብላችሁ ማታወቁ ነገር እንደ ቡኮ ነው የምታብኩት። እውነቴ ነው የምላችሁ። ወላሂ የምሬ ነው። ትናንትና ምን አላችሁ? ትናንትና ወደ ምን አላችሁ ታውቃላችሁ? የእናቱ የሰራ ቤት የሀይሜ ሰጣት ውሸት ነው፣ ለታለል ነው፣ እሷም ማታለል ነው ብላችሁ ብዙ ነገር ያወራችሁ። እንግዲህ ይብላችሁ። እውነቴ ነው። እናንተ ነው የምታፈሩ። የኛ ምን አገባ? ምንም የኛ እንደናንተ ዝም ብለን ሰውን አንሳድብ። ምን አገባ? እናንተ ትዝብት ውስጥ ገብታችሁ አሁን አያችሁ አይደለም? የእናቱና የሀይሜ ሁለቱን አንድ ላይ። እውነቴ ነው የምላችሁ። በዚህ ህርሜ እውነት እኔ በጣም ገረመኝ። እውነቴ ነው የሚላችሁ። ቡራ አላ ጨምሮ ውስጥክ። አሁንም እናት አከባሪ ነው። አሁንም የእናት መርቃ ይሄ በላይ በቃ የስብክ ቦታ ሁሉም ይደርስክ። እውነቴ ነው ምልክ። እኔ እውነት ሙሽዬ አንቺ ደግሞ ሂርሜሽን ረጅምና ምን አለች ደግሞ ቤቱ እኔ ሰፈሬን አልለቅቅም። አመሰግናለሁ። ለሀፍቴ ስጥ ሀፍቴ እዛ ምስትቱ ጋር ይሆን ብላ ሰጣች። ሀፍቴ ደግሞ እሷ ሚና ምስኪን ነው ወላሂ። እናት አያችሁ እንደዚህ ናት እያት አኩማ እርግተኔ ጋ ቡራኒ ሀራ ዋን አዳቲን አስባዬ ጅራ ኤጋ ኤንገዳ ሃይሜፍ ማነሰረከቤ ጅራ ሀረሞ haadhasaaf mana sarakkabe haadhasaatti jechuudha. Maal jedhee haati koo ijoollee afurii abbaa malee guddistee haraqee baastee farsoo naxxeetii kana gurgurteetii nu guddistee bakka kanaan nu geesse haati keenyi kan inni jedhe jechuudha. Jecha kanaan dura gaaffii irratti gizeenni gaafatamu aga'een ture anu ani barbaaduun qabu yoo bakkaan ga'e yoo rabbiin bakkaan nageessise haadha koof dabarsuu barbaada kan jedhe kanaan dura jechuudha. Har'ammoo rabbiin sa'a kanaan nageessise waan yaade asaaba koo manaami abjuun ani abjadhe har'a rabbiin galmaan nagee jira hunda ta'eefi jedhe haadha isaa mana jaaree itti sarakkabe. Dhugaa rabbii mana lama wal faanarra jechuun na dhibe. Dhugaa sa'aatii kanatti mana lama jechuun hirmee kanaan kana hojjetachuun makiinaa mana kana hana isaa bira darbee kana himee manni eengaddatti sarakkabame har'ammoo mana haadha isaa qobaatti itti sarakkabe. Dhugaa rabbii rabbiin ammallee darajaa gaarii si ageessisu burukee. Dhugaa rabbii kanadha nama jechuun kanadha jechi afaaniin mitoon ta'in gochaan agarsiiste hundattuu otoo isaan si xiqqeessanii. Dhugaa rabbii ammallee fuulduratti guzoo wadafiit burukee inshaallah. Dhugaa fuulduratti ammallee dhugaa rabbii akkuma argitan eengaddaga maal jedhanii mana haimeef itti kenne attaalalaa jira. Mana haadha isaaf ijaaree ishee attaallaluuf akka itti agarsiise malee manni haadha isaatii jedhanii jechuudha. Taa'ii ka'ii jechaa turan jechuudha. Eengadda arrabaatiinis ati dhiiraadha maaliidha baani man hafne akkasii gochaa turanii jechuudha. Kanaan darbee immoo akkuma argitan egaa innis immoo guyyaa lamaa booda jechittii isaan jedhanis agaa jira.
kuno haadha isaa sarakkabe mana jechuudha hiriyoota isaa wajjiniin haati isaa ani mana bakka siniin guddisee bakka siniin dayeetiin chacha'u garuu rabbiin darajaa gaarii si geessisu kana olitti lamlamii mul'adhu argamii kan isheen jettee eebbiste jechuudha garuu immoo ani ammaaf haftish mana qaboontoteef haftishii filaadhee jira amma jaarratutti inni keessa haa jiraatu ani safara kootiin chacha'u jettee jechuudha mucaasaa hangafa burukeef dabarsitee laattee jechuudha isheen immoo dhugaa rabbii argitanii haatillee bakka namaa yaaddu hafti ishee gamanan ijaarranne akkuma beektanii inni hin ijaarranne waan ta'eef haadha manaasaa wajjiniin as keessa akka jiraatan barbaadatte dabarsitee isheen immoo hafti ishee laattee jechuudha dhugaa rabbii gammachuu dhugaa rabbii yaa Allah hirmee kanatti burukee waan baay'ee hojjetee jechuudha dhugaa yoo akka silaan nama guddaa fakkaatu waggaa 22 maal jedhanii waggaa 22 akkam jedhani dhugaa rabbi baay'ee tokko na ajaa'ibsiise dhugaa rabbi mana lama wal bukkee deemsisaa turu mana kushinaa tokko hidhadhamne saayitii kanatti warri biyyarraa baan dhugaa na dinke dhugaa rabbiin yoo jechi baay'ee tokko dhugaa rabbi amanuun natti ulfaate jechuudha ani gizeen arge jechuudha amanuumtu ulfaate natti jechuudha kan mushii dhumeera qodaa guutachuu bichaadha kan haimee wajjiniin ollaadha buna wal waamuu dandeessu kan sheelli duuba kanaani'a kan inni jedhe jechuudha har'allee azarraaf jechaa jira haimeetiin harkaan laadhu jechaa jira haimeen qalbatiif na waamtan se'ee qalabatiif si eeggataan jira akan isheen jette jechuudha baay'ee tokko nama gaddisiisa yoo waa kadhatamtutti hin diddee amma immoo hin jiru jedhee jira xinnoo tokko qirnaa himaa jedha achirratti harka laachaa hin jiru haimeen immoo baay'ee dabbaramtee jirti akkasnaan hin jedhiin kana dhaga'uu hin barbaadu jettee jirti egaa mushee biraa hafti ishii bira darban jedhu burukeen ilma deebi'a yeroo fudhata malee ilma deebi'a jedhee yaada garuu hin jiru kanaa booda jedhaa jira gaaga haasa'utti kutadheeraa jedhaa jira. Kana qirnama jedha malee wanti hundinuu dhugaa rabbii namatti tolaa jechuudha. Egaa gammachuu miira keessaa akka kanaan galtee jirti musheeni gammaddee garuu eddeen lafa duraarraa hin cacca'u jetteetti isheen jechuudha. Ani achirraa ollaa korraas hin fagaadhu jettee diddee hafti keessaa galu jettee hafti ishii bilaatte jechuudha. Burukee ammallee rabbi dabalee si haalaatu akkuma haadha kee kabajjee bakka qabdu akka haadha namaafillee akkuma haadha kee bakka qabdu haadha namaafis bakka qabdaa guddaaf xiqqaaf gadi jettee darajaa kanarra gahuu kee waan yaadde karoora kee dhugaa rabbii har'a milkeessuu keetti baay'ee tokko hirmee kee kanaan nama gammachiisa. Ammallee fuulduratti siin jenna jabaadhu warri taa'ee waan baay'ee walii gadi si godhu gaa har'a immoo maal jedhu laata har'a immoo waa biraa odeessuu laata eengadda kanaadhaa taa'amee bilaatee jedhu gaa hanaadhaa har'a immoo eenyu bilaatee jedhu laata maali gaa booda dhageenya ta'a ammaaf itti buufna kana baay'ee tokko dhugaa dubbachuuf namatti tolaa siin jenna mushee baga gammaddee sumarraan illee umurii kee rabbiin keessatti si dheeressu yoo dhufne gamanni guddaadha ijoollee yoo finnee dhufne achi keessatti illee jedhee qobaatti illee hojjetameera kushinaan illee waan hundinuu akka ajaa'iba tokkotti hojjetameera ganaamoo diggisii baay'eetiin diggisiisna amma itti agarsiisuu malee diggisii gaarii goone nama waamni ganaadha janiini jechaa jiru jechuudha. Dhugaa namatti tola baay'ee tokko umurii dheeradhu keessatti kan ijoollee kee hundaayyuu bakkaan ga'anii warra hafanillee akka argitu rabbi si haa taasisu. Ganama xaartee galgala aara galfachisii godhee jira rabbii jechuudha. Rabbiin ammallee kana caalu aara si haa galfachiisu siin jenna mushee burukee siifillee rabbiin dabalee haa kennu akkuma haadha kee bakka goote tomataa kee bakka godhin haadha kee bakka goote haimeefis illee bakka goote dhugaa rabbii otoo of ta'an jedhin haadha keefis taate haimeefis ta'uu keetti dhugaa nama gammachiisa gammachuun kana caalu jira jedhee yaadu akka kanaatti akka argitaniitti qawwixi jedhaniiru haimeetu xinnoo qarnama jetti burukeen hin ta'u jechaa jira hin araaramu jechaa jira. Lakki jechaa jirtanii qalabatiif nama amtee seenna kanaan dura gizeen si kadhadhu naannaan jettee beetasaba kee biratti jedhama sammas irra deebee jechuudha. Wayima beetasaba haasaa inni qawwixii dhagaa akkuma argitanii qawwixii irra jiru jechuudha jarri baga milkootanii dhugaa rabbii
mushee diloomteetta ilmoo xaartee akka kanatti ilmoon kee deebitee immoo akkati laffaatee cabdee guddistee hin nafne gammaddee jirta har'a koortee ittiitiin jechuudha. Dhugaa rabbi hunda keenya yoo rabbiin akkuma kana nuuf haa godhu. Kan firee arginu nuun illee inshallah akkasii dhugaa rabbi baay'ee tokko nama gammachiisa. Dhugaa dubbachuuf baay'ee tokko gammadee jira. Dhugaa maaliif waan lama wal faanarra hanaa himeellee kan saallee ነገር ስላልፈለኩ ነውና ለዛ ነው። እሺ በጣም ወዳችኋለሁ ሁላችሁንም። ግቢውንም እናሳያቸው ነበረ ጠብቄ ነበር፣ ግን እንደጠበቅኩት አልሆነም። ግን ይሄም ቢሆን ትልቅ ነገር ነው። ያው የሙሺ ደስታ ማለት የኔ ደስታ ነው። ቅመሜሽ እኔ ደስታ ያስደስትሽ? ኧረ ያስደስተኛል እንዴ! ምን ሆነ ደግሞ? የደበረኝ ማለት በራሴ አስተሳሰብ ነው፣ ራሴ በጠበቅኩት ነገር። ይቅርታ በቃ ለማንኛውም አራጣታ የለውም በእናትሽ። ለማንኛውም ዛሬ ማርገባል አይደል? ለምን በቃ ለምን አትይውም አንቺ? በቃ እኔ ፈለግኩት አይደል? ስለፈለግኩት እኮ ነው ያሰርኩት። ያ ደግሞ የኔ መብት ነው አይደለም? ቀለበት ይረቶልልታ አረመሙ ድሮ የዛን ሰሞን አራ ልቤና አስፈራ እንዴ ለራሴ መኖር ጀምራለሁ ማለት ነው። ምንድነው በእኔ ፊት እንደዚህ ስታወራ ልቤ? እሺ ለእናቴ ቤት ሰራው፣ እዚህ ገባች፣ በቃ እናቴን አሳረፍኩኝ ምናምን። የኔ ቤት ማለት ያንተ ቤት ነው አይደለም? ምን ማለት ነው ያንተ ቤት? ያንቺ ነው ብዬ እኮ ነው የሰራሁት አይደል? ያንቺ ነው ምን ማለት ነው? አብረን እንኖርበታል እንዴ? እኔ አልኖርም ካንቺ ጋር የኔ እናት በእናት ብሩኬ ጉዲ ፊዳ ጅርታ እንኖር መንቺ ጋር አኒ ኢፈ ባቴል አክስናን እንጀዲን ለጴ ኮናን ጨብሲን ጀቻ ጅርት dhugaa rabbii irris gizeechi kutatu abdii kutaa dubartii bichaa miti haimee gizee kadhatamtutti baay'ee diddee gizee gadi jedhee sitti kufetti diddee gizee waan hunda qopheessee gadi eluka keetti kufee iifatamsi gaafatu diddee har'ammoo taraasa qaba nagadhiisaa jechaa jira buraan akkuma argitanii. Egaa hundumaafiyyuu himushee walitti deebisti jennee abdii qabna. Waannaan himushee hafti ishiidha. Isaan walitti deebisuu jennee abdii qabna. Akka kanaan araaran buusuu buraan baay'ee tokko dhugaa rabbi akka dubbatu kana taanaan cimeera jechuudha dubbiin. Dhugaa rabbi azarraaf jechaa jira, waa'ee kana natti hin dubbatiin jechaa jira. Amma darbeera yeroon suni jechaa jira. Dhugumaan egaa mee ilaalla darbuusaaf hin darbinee isaa mee ilaallamee egaa beetasaba kee biratti abbaa kee biratti jedha yeroo meeqa deebisee abbaa kee biratti waan haasofte wallaalte abbaa kee biratti waan dubbatte wallaalte jechaa jira. Isheen abbaa biratti akkasitti tulapheessa cabse natti fakkaata. Inni ulfaata dhugaa rabbii. Maalumaafuu addaan hin baatani yoomiyyuu yeroo isinitti fudhata malee addaan baatani yeroo fudhata garuu yeroo fudhata. Callicha morma isaarraa kana kutuuf rakkatti inni kutu jedha. Kabbaadidha hundumtuun ulfaata gaa obsa rabbi isinii haa kennu malee obsa barbaachisa hundumtuu isiniin jedha. Haimee qalabatii naa godha jedheen eegee ture jette. Yoo sin gammachiise deemi, yoo sin gammachiisne jedhe macarrashaa irratti jennaan lakkii jechi akka yaada kootiin jedhe malee gammachuun mushee gammachuu kootii jettee jirti. Abshiree rabbiin addaan sin hin baasin jenna. Xaarii keessa waliin lafaatan har'a burukeen illee haadha isaa kanaan ga'ee milkeesse aarsaa kaffalteettatis haime innis lamaan keessanuu aarsaa kaffaltanii as geessanii har'ammoo sate aarsaa kaffalte innillee fireesii buuseera. Mana yoo loltanis mana tokko jaaree maqaa keetti sitti sarakkabeera. Kana caalaa nama gammachiisu hin jiru. Sarakkabiin ganaa garuu si agarsiiseera. Haadha isaallee akkasii garuu immoo addaan baatu hin beeka. Harka rabbiitu hundinuu nuti jennee miti egaa rabbitu beeka isa dhugaa rabbii. Wanti hundinuu harka rabbii jirti harka namaa miti. Egaa abdii kuteera burukeen akka yaadutti maal jedhama gaa maal godhama.